Qawwee ishee na tamtuu jiruu nan dabarsee. Hawaasni musliimaa magaalaa tanaa fi biyya adda addaa irraa dhufee akkanatti dirree tokkotti wal gahee sagantaa bareedduu tana irratti hirmaate. Yoo furan Dirree Dhawaa adda bahii Laggaaraatti. أهلا رمضان مرحبا رمضان مجنون. Jirra jirtuu daawwattotaa fi hordoftoota qaalii addunyaa maraa jirtan, har'a viidiyoo biraatti walitti deemnee jira. Viidiyoon keenya har'aati salaantaa itti ganne assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh jecha har'a sagantaa addaa, sagantaa Great Iftaar walitti deemnee jira. Great Iftaar jechuun sagantaa iftaaraa Dirree Dhawaatti akkuma agartan Dirree Dhawaatti guddaa godhamuu deemu jechuudha. Yeroo sagantaa sana dhufee jira, isin hanga dhuma sagantaa dhufaa turaa isin jaa isin lallaachisu nama hunda. Yeroo isii keessa jalaltii buufamu mufii achi kaayee waliif fayyu namu qulqulluu qilleensa yaa raabsaa jaalala dhufiinsi kee qalbii bareechee nuuf yaala nu tokkomsita fagoo fi halaala baga nuuf dhuftee jennee ahlan halaa baga nuuf dhuftee jennee ahlan halaa ahlan Ramadan marhab Ramadan baga nuuf dhuftee khayriidhaan faayamtee ahlan Ramadan marhab Ramadan baga nuuf. No guys, mushiidonni al jiranii foto kakoo jiranii, no nun studio moto solo studio dha kakoo jiran. Namoota gana xabaxamu jira. Awo, ustaz. Ya Ramadan. Muaz, salaam alaikum. Waalaikum salaam. Duraan dursee waan si dhaga'ame har'aan tana asitti hime. Eh? Waan si dhaga'ame gammachuu isaa tana. Ayyee. Naqa dhagaa baay'ee baay'ee ni qabatta. Wallahi gammachuu ajaa'ibaatti na dhaga'ame. Hawaasni musliimaa magaalaa tanaa fi biyya adda addaa irraa dhufee akkanatti dirree tokkotti wal gahee sagantaa bareedduu tana irratti hirmaate. Haqam quraana fidee, kaan uffata fidee, kaan waliin nyaatee jaalalaan tokkummaadhaan fuudha bakka wallahi. Eh? Galatoomi. Ayyee, galatoomi. Kun kana leetiin jaaladha. Mucaa kana Oromoo mucaa kana subscribe godha, wallahi vloga khatarii waraabaa, subscribe godha, hordofaan monetize raash jirta eh jirta gara gara. Maaltu si aarsu jira? Duraan dura assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa keetii? Nagayaami. Sabbat. Anumaan jira. Nama aaree fakkaata, maali? Gammachuu iftaara gadda qabda? Hin gaddine, gammachuun qaba, wallaahi guddaa kan gammachuu qaba. Kaameeraa fuula jira namni qaba. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. Assalamu alaikum, Sharmaake. Alaikum salaam. Baga guyyaa 15ffaa soomanaa adda bahii Laggaaraatti itti waliin nu ga'ee siin jenna. Sagantaan irraa hedduu bareedaa, namoonni Dirree Dhawaa irraa kaaf hin fakkaatu. Heddummini namaa har'aan tana nama gammachiisa. Yoo furan Dirree Dhawaa adda bahii Laggaaraatti akkuma guyyaa har'aan tanaa. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam, Fawz. Nagayaami. Fawz, alhamdulillah Soomana galata. guyyaa irraa kana kam ilaalte? Akka addatti ilaala. Akka addatti ilaala. Eessi akka itti ilaaltu? Okay. Soomana guyyaa irraa kana kam ilaalte? Nishidaa maaliif akka beekamu? Inshaallah, soomana guyyaa irraa ati soomanni akkuma beekamu hedduu malee osoo wanna isaatu hin fixin nu harkaa dhumee jira. Guyyaa waan addaati wallahi irra inshaallah. Galatoom. Hamza atoo. Duraan dursee maqaa kan isin jedhan. Maqaa kee na yaamtee Ramzaan Ajaa'ibaa. Mabraati. Guyyaa irraa maaliif qophooyte? Maal akkam jira guyyaa irraa? Guyyaan har'aa kun wallaahi qilleensa bareedaa qaba sanuu yani Finfinnee irraa dhufe qilleensi naaf ta'e lamaanuu takka naaf ta'e. Nashiidaa maaliif qophooyte? Hin qophoofne nashiidaa tana maakii tanaaf maakii laata? Egaa kana wal bira fiddee naa. Tanaaf. Egaa otoo kan amma Mushiid Maahir biratti argamna. Dararee booyi. Haawasi darareeti yani. Miti hamaayikii haa duba ni gaa baqa. Salaamu alaikum warahmatullah. Akkam nagee qabdanii fayyaadha. Har'a guyyaan guyyaa kabajaa, guyyaa jaalalaa, guyyaa gammachuu Great Iftara guddaa Diree Dhawaa keessatti dalagamee godhamee jiru inshaallah. Kunoo bifa kanaan akkanatti dhiirtinis mudawwara adii fi akkasuma ashaqee nagarree babbareeddee dhalaanis akkasumatti abaayaa fi hijaaba gurraachaan dhuftee jirti inshaallah. Nashiidaa maaliif qophooyte? Maaliif qophooyte nashiidaa? Maal jechuu deemta? Nashiidaan nashiidaa jaalala biyyaa jechuun waa'ee biyyaa Diree Dhawaa akkasuma ni jiraami biyyootii kanneeniti. Nashiidaatii achitti banamu jiran shaakalu jira. Saniifuu akkasii guys inshaallah. Duuba achirratti banamtee bara. Isaan moo hojii qaxare yookaan? Ahwa ishee na tantoo jiruu nan dabarsee halal baqadheetiin haramiinif marsee osoon ishee naaf booyuu gaddiina liqimsee. Galatoomii Maahir qaalii. Jajjabeessaan koo gurbaa kana guys. Subscribe godhaa jeemsi. Inshallah jajjabeessaanii an subscribe godhan inshallah. ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله، واشهد ان محمدا رسول الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Kabajamoo obbo Harbiibuu, itti aanaa kantiibaa bulchiinsa Dirree Dawaa, kabajamoo obbo Ibrahiim Yuusuf, bakka bu'aa mootummaa, kabajamoo majlisul aalaa, akkasumatti ulamaa'ota keenya, abbootii amantaa, abbootii gadaa, ugaazan fi akkasumatti illee abbootii amantaa kiristiinaarraa warra as nu jidduu argamee, obboleeyyan kiyya, keessaafuu jama'a shabaaba masgiida hundarraa asitti hirmaattanii arraan tana ifxaara soommana 15n kana akkanatti miidhagsitanii kabajuudhaaf nu cinaa dhaabbachuudhaaf, hawaasa keenya bikka takkatti faxarsiisuudhaaf gumaacha isin gootan maqaa kiyyaa fi maqaa bulchiinsaatiin hedduu galatoomaan isinin jechuu barbaada. Arraan tana 15nitti kan qabanne soommana durarraa eegalee waan ta'eef jecha rahmata Rabbii namni rooba sodaatu hin jiru. Kanaafuu akka Rabbiin rahmata waliin nu dhaabetti hundi keenya gizee gaddeebinees rahmata walii godhaa akka soommana durarraa 15n kana keessatti nuun geetti maayyiis akka nu ficcisiisu hundi keenya du'aa'ii walii goona. Hedduu isinitti hin dheeressu. Keessaafuu obboleeyyan keenya dargaggoota shabaaba koree majlisaatiis akkasumatti illee ijoollee da'awaa hunda walitti qabanii akkanatti miidhagsanii, keessaafuu warra kaadima obboleeyyan keenya kan dhiiraatii fi obboleeyyan keenya kan dubartoota, nuti waan isinii godhuu hin dandeenyu. Miindaa keessaan Rabbiin jannatul firdaus isinii haa godhu jenna, du'aa isinii goona. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Barreessuudhaan, qindeessuudhaan, qaaxiraatti bulanii, karaa kana deemanii nashiidaa bareedduu nama saddeetiin qopheessan waan isiniif dhiyeessinuuf. Iyagoo sideed qof ah. Marka waxaan jeclaan lahay, maasha Allah, si fiican aan loo soo dhaweeyo. Waana mahadsantihin. ኢትዮጵያ አርዱል ሀበሽ። Calaqqistu tokkummaaf nagaa, kan alamni si bahu ragaa, qaamni qaalamni dhugaa, ceesisuu seenaa fi lagaa. Biyya nagayaa Itoophiyaa, fakkii Afrikaa, ardul Habash, ardi barakaa. Yaa ardul Habashii, biyyattuu Itoophiyaa, mallattoo ulfinaa, yaa ardii nagayaa. Saba sablammiin sirratti wal gayaa, bara dhufa dabraa ture wal dandayaa. Itoophiyaa, Oromiyaa, Somaaliyaa, Hararii, Beenishaangul Gumuzii, Afaarii. Itoophiyaa, naannoo kibba Amaara, Tigraay, hundinuu kan burquu sirraayi. Itoophiyaa. Biyya tuffannaana keessa lammooti, kana kan si bulchuu qabdaatii mootii. Qaroo hawaasa isaa ija takkaan laalu, dirree dhawaan qabaa bakkalcha hunda caalu, dirree dhawaa. Calaqqistu tokkummaaf nagaa, fannaa namni si bahu ragaa, qaramee qalamni dhugaa, ceesisuuf seenaa fi dhagaa. Gaddisee haa mul'atu addunyaa wal ga'ee, garoominni kee gaddisee haa mul'atu addunyaa wal ga'ee. Calaqqistu tokkummaaf nagaa, fannaa namni si bahu ragaa, qaramee qalamni dhugaa, ceesisuuf seenaa kee dhagaa. Itoophiyaa biyya baaqiyyaa, ardul Habash, biyya nagayaa. Itoophiyaa fakkii Afrikaa, ardul Habash, ardi barakaa. Itoophiyaa biyya baaqiyyaa, ardul Habash, biyya nagayaa. Itoophiyaa fakkii Afrikaa, ardul Habash. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح. العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا. جاء نصر الله والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفره، إنه كان توابا. Ijoolleen sun viidiyoo takka dalaganii TV gubbaatti akka mul'atuuf bakka gugitti jira. Finaaliin si ilaalchi sana. Ni dhawwee. Ijee. Footoo koo jira. Guys, aranii jiran immoo ijoollee ilaalchisanii jiranii achi gubbatti. Sagantaan tun akka bareeddu ahlul khayrii maqaan isaanii dhahuun feene hedduutu sagantaa kana keessatti akka shoora leencaa taphatanii jiranii. Viidiyoo kan namooti daleen maqaa namoota asitti turee kanaan guddaa isaan galatoonfanna. Ani amma bar walna kana galgala imaan buqaasaa. Kanatti aansuudhaan Imaan buqaasa. iskiriiniin sagantaa bareedduu, viidiyoo bareedduu hundi keessanii nyaachaa akka daawwatanii jira. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayyaman gammachuun nu jira, nuuf laalaa. Hai, daftee gammatiin si aarsu taa'ani. Ammex. Ni galchigama jaani. Na taraagaaggeessan. Ni galchigama jaani. Eega dhiisama jaan innoo amma gallakkisamuuf deema. Silaa raanana. Waan TV cidhaa. Hamsa TV cidhaa. Wallahi ilaalchisa. Aboo. Yaa warra gammachuu nun qabne ni tuutan. Aboo isaanii laata. Ana video video wallahi. Kunoo guys video isaanii cidha fitanii jedhanii ilaalla guututti. Guys kunoo video eegaluuf deema. Guys videoon isaanii eegalee kunoo laaluuf deemu jedhanii. No biji video takka jira tokko jira. Mula isaan lameen kan laa Tuni jamaa teenya hin bareennu hedduu dhales jennaami waa hedduu wajjin dabarsine haala fokkotaa hedduu jireenya hunda isaanii wajjin walitti agarsiisa. Kuni jarroo ja'ama ni soomana garuu guyyaa guutuu rafaa oolan hin salaatu. Garuu. Ay. Takka nuti goonu salaataaf ibaadaas takka quban qabnu qaalii haadha abbaa intala guyyaan rafaa ooltee halkan afaan lakkisii sin jaa kan hubattu wallaahi sin jaa. Anjira no ori video. Gedi. Kuni ammoo Geedii ja'ama. Soomana keessa dhokatee nyaata nyaata. Namni hundi soomana irratti isa beeka. Gedi jedhama no warri guys warri video as gubbatti galchifamu jira as jiran taa'ee. Awwatu kanaa miti. Mushiidonni guys asii video ilaalu jiranii. Hin boo'inaa ayizo video ilaaltan. Nama boocisa guys video beete. Addunyaa irratti dilii hojjettaa boru qabrii seentee irraa gaafatamta. Guyyaa sin fayyadne qabeenyaaf firrinii, guyyaa sin fayyadne followerii kan kee hedduu qabatee, guyyaa sin fayyadne commentiif likeiin amma qabdu tuni gaafa san qophaa'e if hin dagatinii. Guyyaa kana dhugaan isa wanne mi? Dhugaan isa wanne guyyaa kana. Isaan lamaan ammoo Anneeksii fi Nawwee ja'aman. Soomanaaf salaatallee quba hin qaban. Karra ta'anii inumaa nyaata nyaatan. ከኋላ እያዩ ያሉ ሰዎች ስላሉ Kun ammoo ዞር በል። Amiiroo ja'ama. Soomanaan qaba ja'a. Garuu mana qumaaraa, mana beetingii irraa hin dhabamu. Horii lubbuu jalaan ka'ee fitti deemee isii guutuuf jechaan kun halaakamee dilii dalaguudhaan hedduudhaan jeeqamee akka dhiiratti illeen qoraattiif tumee niimaatii dagadheen barsi irraanfadhee dilii xiqqoo guddaa hunda sii hojjedhee. Isaan ammoo Khaalidii fi Ammeeksi ja'aman. Salaataas hin dabarsan, soomanaas hin soomanan, ammaas saaboota isaanii hin dhoksan. Garuu namni isaanii Allahu Akbar. Sheekootii lameen Allahu Akbar. Takbiir. Dilii nan deebisin yaa Rabbi yaa Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Kadhaa tiyya Rahmaan naaf qeebaltaa yaa Rabbi yaa Allah an somaan kadhadhaa nan deebisin ganaa mee gama diliidhaa an qofa miti hunda muslimaadhaa. Gedi gini pengen hojjeta jira. Guys, namni jangan lalu jira untuk kuma agartee illa. Iyyuu hin barbaachisu. YouTube irratti gadi dhiifamee guys. Furu jira booyina. Yaalti jau. Akkasuma akkuma agartanii namni akka lallaalu jira viidiyoo. Okay, divide guys. Takbir, takbir. Tahu jirra. አይዞህ ብሮ፣ አይዞህ ብሮ፣ ወላሂ ወላሂ አይዞህ። Maali qirxii? Ay. Anaaf fakkaattii waan gaarii malee fi adeega keetiin badhufee dubbadhu ammas jilaalee fi suura dubbadhu. Kashti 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 abbaa. Haa guutuun dhaqa abbaa. Maaltu bitaa maaltu ta'u? Hin boo'inaa, hin boo'inaa, hin boo'inaa. Guys, guutuu YouTube Salaa Mahammad laala. Mee raayii cabu jira guys nola Salaa. Raayii cabu jira. Ay, raayii cabu jira guys. Jiru nan dabarsee. Ay. Tolabee hammatus fogochi. Zero morality be. Morality be, morality. Ay, dawe atau. Ay, orang ambil ambil song. Ya Rahman. Dhumee jira fanii fakkeessa na seechi haa. Shodata. Viidiyoo akkam ilaalte? Viidiyoo akkam ilaalte? Dhagaya. Guys, dhumee jira, dhumee jira. Irra deebi'u jira. Hadiiroon deebi'u jira guys. Hadiiroon kute guys. Baga Akkan ajjabaniin guys laa. sagantaa bareedduu kana irratti hirmaanne jechaa sagantaan tun bifa kanaan miidha. Rabbiin gallaalee dandeettii. Qulqullaa'ite. Si barbaadee kun baay'ee bara. Allah. Annaki. Annaki, annaki, annaki. Atiin akkana taanee baran. Koo yuutuubarra laal bikka kanaan ka geenye isaanii. Isa wallaahi isaanii bikka kana geenye editariin isaa waan isa sa'a 48 guutuu dalagaa. Ay. Foto koo jiranii. Annaki. Ammas achirratti sheeka ta'uu keeti maas dhaga'ame. Alhamdulillah, namuu gama keenya deebi'uun dirqama beekanii, nuti islaama waan taaneef islaamummaa keenya agarsiisuun aadaa teenya. Kanaafuu namuu soomana bichaa miti ka xaqqamatu. Gizee hundaa'uu dhuftanii salaataaf rabbii keessa sodaachaa haa salaannuun jaa, namuu karaa keenya haa deebi'u. Karaa sheeticha reebu. Sheekticha kiyya kunnoo. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hundiin keenya rabbi as maaliin jaawa? Eegaa maaliin jaa, maaliif maayikina kan itti? Wallaahi iskiriina rabboo kiyyaaf guddaan galatame. San qofa osoo hin ta'in gorsa dabarsuu kiyyaafin hedduu guddaa galatame. Hedduu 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 gammadee. So asirra baanee gorsa dabarsuu keenyaaf, akkanumatti gorsa keenya kana silaa laaltanii nutis karaa rabbii deebine hedduu takkaan gammachuu qabaa, galatooma. እንካ በእናትህ እንደዚህ ሊያዝ። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namni hedduun duute naan jiru jiran, ani hin duune, manaama kan isin hin galinis manaama dhugadhis manaama duute guddibba naan jaan, hin duune, hin duusan. Achumaanii rafee hirribaan naan kutee achiin dabarsee jechuudha. Ee, nar eega san booda een kai dammaqee akkasiiti. Haa, amma biseef, amma biseef. Waan addaati. Akkuma agartan gaa viidiyoo kaastee waan takka joon danda'u beektaa, gisee viidiyoo kana laalu keessa kiyyaan na booya bakka. Dadhabee boo. Obsi, obsi, obsi. Galatoome. Mushiidota cinqanii jiranii footoo hojii jiranii. Muwaas cinqanii. Muwaas. Muwaas, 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 muwaas. Muwaas cinqanii, muwaas keenya. Muwaas dhugaati. Muwaas dhugaati. Aboy kadu, aboy kadu. Yoo akkuma beekamutti viidiyoon teenya ilaalamtee jirti, akkuma agartanii publica gubbatti hedduu takkaan gammade. Gammade? Ee wallaahi. Nama waan jettu. Wanni hin jiru, bakka gammachuun keenya viidiyoo keenya as gubbaa agarsiisuu ture. Viidiyoon keenya as gubbaa agarsiifamee jira. Nama egaa saraa dura aaree ture, viidiyoon gidee ilaalamuu naan jaan nayyamamu nagdee jaan aaree ture. Viidiyoon keenya karaa kana fakkaatan viidiyoo irratti hojii sun jaalanna. أهلا رمضان، مرحبا رمضان، بقى.